Eesuma hooxuruu jaarsa kophee qoruu. Samiillee karaan qabdu yaabotaniin silaa qoru. Amaatii booddee dhamaatii rabbi haa qabu qaraatii booddee kufaatiitis rabbi haa qabu. Ilmaan keenya haa kufellee ol nu haa qabu. Haay bismillaahi jima. Jima ka mirqaanaa ka riskii ka du'aa'ii ka doolaaraa ka yuuroo. Birri Itoophiyaan feenu isiinuu zeeroo. Zarqalleeyni Allaahumma raamna biqadar alayhi salaam. Waa warra keenyaatis janneeti. Kasi qamaatii tanaas eegallame qamaatii booddee dhamaatii rabbi haa qabu qaraatii booddee kufaatiitis rabbi haa qabu. Ilmaan keenya haa kufellee ol nu haa qabu. Qaayira siraati irratti hin kufne maal nu dhabdisa wanni harka namaa harkataa dhaba. Histii nama godhu tana afaan nama guba malee gisee takka takka. Dhiisi kanaanuu nu fayyadde. Mucaan kiyya namni luluwwee fi ilaal xixiqqoo bichaa qaba waan teknooloojii bal'oo sannuu fidemma akhbaara faranjiiti harabaati takkallee waynu duraa baatii mitiliisati yeroo haati manaatu noo hojjaa kana ammaa daftee gadi hin deemne. Eesuma hooxuruu jaarsa kophee qoruu. Samiillee karaan qabdu yaabotaniin silaa qoru. Wasilaachitti biddeenni boqqolloo manni keenyaas qorqorroo. Hojjaan areeraa jimaan dhadheeraa bar. Rabbi nu haa qajeelchi taqabnus beeroo gun jechuu fa'aate dubnaa ofiidhaami. Taayi beesban. Allah. Wal quba qabdii bar. Maal jirta duba? Olumaa haaliin si qajeelche waa lafaa himi. Sata eetumaan ilmaa rabbii tana waliin laalee bar. Ooyiruu tana otti waliin kakaane? Ooyiruutti waliin kaanee hiigaa. Hogguma mirqaanan ooyiruutti ol kaanii bar. Mirqaanii. Hin janneeti wayin siime. Dhaabbuu meeqa siin garsiisa. Oduu akkam seetanaan? Oduu numan gaggabin tasgabbaa'ee dura. Laala namarraa tasgabbaa'ee dhaabbuu siin garsiisa. Waan teknooloojii ta mucaan fide tanaa waa qabaa bar. Waa qabdii dhaabbuu nama gartee miti waa qabaachisi. Dhaabbuu. Ati deebisan hin beeku. Haram deebisan. Asumaa qani. Maali? Akkam godhamne? Akkattu. Biitu na gammachiifteetiin abbaa Jamaal biraan dhaquun qaba jee dhufe. Gammadee. Saya haadha Jamaal waa akkas hin jenneeti. Mee gumii. Isaantu dawwaleessa. Isaani naa kaasa. Sii miti afichoo naa kaasa. Isaan tuqa. Magariisa kana tuqina. Mee magariisa kam? Kunoo karraachiisu. Waa sun tuqa. Waa. Aloo. Mucaa keenya. Aloo. Hoogganaa gumii dagaginaa daafaan Oromooti. Hoogganaa. Maqaan qabu hoogganaa malee. Fuwaade. Nagaya. Salaam alaikum. Fayyumaami. Ana barkallee abbaa Jamaalii bare. Ana abbaa nagayaa mire. Haya mee hoo dubbisichiin garagalii ati seesuuta laala sitti haajame fakkaatti. Way wahuma khayriiti immoo amanne kun. Sababa hawa hojjaallee na jala dabarse. Bagumee dagaagina. Dumi bo ish saarramni kunoo jimaa furdise bishaan tokko gumii dagaagina aadaa fi afaan Oromoo fulbana 12 magaalaa argarumaame galma Amiir Abdullaahitti hinafinaadha tanadha. Fulbana 12 gumiin dagaagina aadaa afaan Oromoo magaalaa Hararitti
Eeba waan qabduuf nurraa nafinaadhaa jaa hogganaan gumii daaginaadhaa faana. Ammaas tana sitti hime. Tana hime lama deebi'ee. Arkeen jeen balaa kanarratti hin arkeen. Barana qaceelloon olumaa yaa Rabbi alhamdulillah yaa Rabbi haati mana kiyyaa taatu ilmaan kiyya taatu waan teknooloojii fidanii asuma gartee immoo waan sanii osoo inni sitti himin. Osoo inni natti himiniin garee gammachuun bakka anniif kaa'u dhabee mee dhaabu Jamaal biraan dhaqee gammada jee dhufee bara. Edaa tanaafuu kan bareedde. Kaasa. Wanni nama boonsaa aadaa fi afaan ifii guddisuu duuba ni teeysa. Ni teeysa. Mee hayna dura deemiti huccuu sanii fi wanni waliin naalaal. Ayyoo haa akkanumatti hin deema mana kanatti illee goru. Lakkii dhaabu ni gorta. Waan kiyyarraa hin tura. Kophee. Kophee. Wayi waan kiyyarraa hin tura. As keessan ta'uu dhiiroo wanni kun. Wanni kun as keessa miikamee jabaadhuu qabeetii sarara. Eeba gumii aadaa fi dagaagina afaan Oromootii bara. Silaa arra duraa tana jiraanne wayi kanatti dhaalamna. Qabdaa qabe. Dhiiroo haramiiniin baya. Bu'aa hojjaa kanaas dhaban ta'u ichittiin afaan itti kaayyaa lakkiin ta'u. Aadaa fi afaan fi guddisuun hin qabdu qaanii, hin qabdu qaanii, hin qabdu qaanii, hin qabdu qaanii. Aadaa fi afaan fi guddisuun hin qabdu qaanii. Sirba baasuu silaaniin ta'a sagalee tanaatiitu ta'a sagaleen tiyya bareedduu lakkee bareeddu. Dhiiroo huccuu tana mana keessa haadha Jamaal. Dhuftee duruu. Keessaan sidaara jira huccuu dhaabbuu haasa. Maal keessa? Huccuu babbareedduun keessaa si. Laal haaliin keessa nu halaalu ta'a akkam keessan halaalta sila. Bareedduu haasirraa maal barabbisi godhe abbaa Jamaal. Gaafa aadaa fi afaan saba kiyyaa bareedaniin bareeffadha dhageesse. Nagadin dhaabdu ol na dhaabdi malee taarraatu. Ilaa ammaa moo. Siifin laala amma gaddaab. Yoo kamiyaati so'aata darbanii misilaa kanaaf haadhaanis tursiisanii mi barate. Khayra wa khayraati. Gammachuu fi amma waaniin siinjuu bichaa na dhagaye waan biraam taduu na dhagaye. Laal meeshaa kanallee asittiin deemaan bu'aa hojjaa kanaa dhabuu hin danda'u. Ichi eegaa ganda gartee wayii hojjaa naa keessa. Magaalaa argatteemi warri magaalaa sharan beeku laal niin fiigaati. Laal gumii aadaa fi dagaagina afaan keenyaa tana afaan Oromoo kana dachii samiin namaa isaanii mukaa citaa jinniinsi beeku qabdi arra. Dhalaalee kateetii qofa gabbayii afeere. Takkittii tana qofa. Ani dhiirota akka kiyyaa ni yaama. Nagayatti. Ammaa sanga huccuu baasuu turte kana takka turti waan irraa turanii mi wanni tuni haadha Jamaal. Mee gabbay. Hoo gabbay. Na qabadhu bitaa kanaa narrarra'i. Narrarra'i tunta ta'anii mi. Waliin afeeraa yaana laal dhiiraa dhalaa bakka garretti. Salam alaikum. Hai. Wah. Ijabana maali warri kan wal jaalatu. Tika guddaan. Ijabana. Amma taasaa tiriisee galifka. Fardi na yaadachiifta tana. Waan ilaal xiqqisho. Waan gammachuu dhageenyee fiifu. Tanama dhaabduu misilaa takka na ichaa himantuni. Aadaa fi afaan keenya guddisuu irratti. Ijoolleen gumii aadaa dagaagina afaan Oromoo magaalaa Harar garma narraa himi haasa bakka tana. Inni gammachuu tokko kana balaa dhageeffadhaa. Na hofalti. Kana kudha lama gumii dagaagina aadaa afaan Oromoo. Eeba qophii waan qabdu magaalaa Harar galma Amiir Abdullaahi akka nurraa natu. Jannaa tana maafuu nu haasa. Nu haasa. Gumii waan keenyaa bar waan keenya. Nu mudhiidhata. Nuti hoota asumaan baana warra mana kanaatis kaafneetuma asiin kunna hoota xixiqqoolleen koota dhaloota ol guddatu laal tanallee dhiisina. Waan keenyaa bara. Koota gaaf jalaa dhabinaati. Aadaa fi afaan keenya. Siqatillee. Gumiin dagaagina aadaa fi afaan Oromoo kan magaalaa Harar keessatti argamu. Waggaa afurii oliif gosoota aartii Oromoo kanneen akka tiyaatiraa, shubbisa aadaa fi ammayyaa, diraamaa, walaloo, sirboota sagalee, seerluuga afaan Oromoo,
hambaalee seenaa Oromoo sirna gadaa irratti barsiisee fi leenjisee arraan gahee jira. Dagaagina aadaa fi afaan Oromoo fulbana 12 bara 2017 jechuunis guyyaa dilbataa yookiin guyyaa alhadaa ganama sa'aatii 2 irraa jalqabee bakka hoggantoonni magaalaa Hararii fi artistoonni Oromoo akkasumas hawaasni Oromoo hedduun argamutti barattoota gumii dagaagina aadaa fi afaan Oromoo bifa addaatiin eebbisuuf qophii isarraa barbaachisu mara xumuree jira. Qophii kanarratti sagantaa bashannansiisaa fi barsiisaa kan akka diraamaa, shaggooyyee, walaloo, komeedii, baacoo afaan Oromoo, muuziqaa adda addaa, shubbisa aadaa garaa garaatiin dabaalamee isin biraan gahuudhaaf hawwiin eeggachaa jira. Maarree hawaasni Oromoo hundi akka irratti hirmaattanii sagantaa seena qabeessa kanarraa qooda fudhattan kabajaan isin afeerra.